Boombii xiqqoo ilkee dadhabaa tokko ni beeytanii miti, ni dadhabdan na fakkaata. Mee xiqqishoo mee walitti naasisiqaa, mee xiqqoo, insha Allah Rabbi jedha, mee bakkuma jirtan irraa xixiqqoo, insha Allah, waan dadhabdan fakkaata. Boombiitu ilkeen isii dadhabaadha, muka gogaa guddaa tokko qabattee jedhan. Muka gogaa guddaa qabannaani, ilkeen kee dadhabaadha, muktiti qabatte kun gogaadha, sanuu guddaadha, eessa deemtaa jennaan, ni turra malee numa urraa jettee jedhan. Insha Allah akkasii. Egaa muhaadaraa irratti sheeyni waa hedduu kakaasanii, waa'een soommanaa yumkin biyya keenya, biyya keessan kanatti biyya nyaanni itti gannaqamu jirra, biyya uffannaan guyyaa tokko qofaaf jecha bitatamu faa jirra. Waa'ee salaataa isaan jennaan manguddicha tokko yaadadhe. Manguddichi kun nama amma lubbuudhaan jiru, uffanni jalaa dhumee waan ittiin Rabbiin dura dhaabbatu dhabee miskiina. An ijoollee xiqqaadha, biyya isaanii dhaqee akkuma wahii biyyi nurraa xiqqoo fagoodha. Yaa Rabbii jedhe, uffata kanaan an fuula kee dhaabbadhamu, hodhee hodhee hodhee, wanni carqii ta'e irratti wal ga'ee jira beeytu. Harkaan hodhanii, harkaan utuu hodhuu carqiin inni duraan, qumaashni yookaan carqiin inni duraan jiru akka waan jijjiiramuuti gara biraatti uffanni kun jalaa ciccinnaani. Yaa Rabbi jedhe, kiyyalleen dhibu, ani kiyyalleen hin danda'a, ammoo kanaanan fuula kee dura dhaabbadhaa, siifin of qaanfadhe. Kaafirri ala kana dhaabbatu, Rabbiin namichi kun gabbaruu sirrii miti, osoo silaa sirrii ta'e huccuutti ofisanaan jedhani, maaliin of godhaa jedhe beeytu. Maaliif keessa insha Allah israafa biyya kanatti gaggeeffamu kana, israafa biyya keessanii kanallee akka eeggattanuuf, insha Allah yoo Rabbi jedhe. الحمد لله رب العالمين، الحمد لله رب العالمين. Rabbi bakka adda addaati Rabbi walitti nu fide. Ani waa hedduu isiniif jechuudha asirratti ol hin baane, ammoo assalaamu alaykum yaa ummata keenya kan dhihoos kan narraa fagaatan, jireenyaan waliin nu haa milkeessu gaa Rabbiin keenya. Rabbiin nuuf haa tolchu itti gala keenya, akka deemnu faana ergama Rabbii keenya. Namni milkaa'uu fedhu du'aa fi jireenyaan qabachuudha cimsee karaa nabii keenya. Sahaabota irratti ilaallachuu fakkeenya, jiruu kophaas ta'e hawaasaa wal keenyaan itti deddeebine fakkii walii keenya. Akka Rabbii keenyaan itaanu salaama, natamannaa liqaaka bisalaama. Yaa Rabbi fanuu galche haqiiqaa Islaama, natamannaa liqaaka bisalaama. Sitti manna yaa Allah, yaa Khaaliqa gaarii, akka jara dura imaanaan nu jaari, haqii faqiiqa irratti ati nu gargaari. Arjooma kee keessaa kan hin dhumne bahrii, yaa Razzaaq nu razzaqi beekumsa akka bahri. Kulli amrii diinii irratti nu gargaari. وثبت أقدامنا إيمانا نجاري. Akkuma muumintoota kee warra durii, waan diiniif jecha dhufu nuu kenni sabrii, fatanaa baay'ataa karaa milkii gaarii. Gufuu fi gufaataa yoo ta'u fuuldurri, nama Rabbiif obsetu badhaafama borii. Karaa haqiif tolu qabadhu irra gori, amriin diini Islaamaa hundisaatu khayri, haqqi irratti sabriin kanaaf barbaadama, ana tamannaa liqaa'aka bissalaamaa. اقرأ باسم ربك، maqaa Rabbii jabaa, diinii dhuma Islaamaa beekumsaan jalqaba, amantii beekumsaan gad dhaabbate jabaa, diiniin kalaama Khaaliqaa firkaa qaba, namni seene maysuuti ka Rabbii qaba, hadiisa Rasuula kan sanada jabaa, amantiin Islaamaa ifaan dhaabne qaba, akkamitti karaa namni baase qaba. Abbaa nagadateef ilmiin jira gabaan, Rasuula tijaaree deemee isaan cabaa, kolleejjii caalu masjiida qaba, takkaa nafne gabaan asii nagadamaa, ana tamannaa liqaaka bissalaamaa. Ulamaa ta'aa bee dur baratee ka'e, taraa ofii barsiisa haqqi ummataan ga'e. Gaafadhaa haala jarri duritti qara'e, jarri baree barsiisuudhaaf manaa bahee ilmiidhaaf ulamaa barbaacha naanna'e. Utuu mana qabu gandan beeyne taa'e, akka jarri hulaan meeqa lakkaa'e. Beela dargaggummaa sabaree gattaa'e, rakkina meeqa keessa dabree qara'e. Biyyan beeyne dhaqee kadhattuu ta'e, yoo argatee nyaate dhabuu dhiisee taa'e. Marrumaan hidhatee sabaree gattaa'e, meeqatu jalqabee dadhabee deebi'ee xiqqoote irratti hafee ilmii bakkaan gahe. Ilmi irraa deebi'ee barsiisuutti taa'e, galeen teenye khidmaa diiniitti gattaa'e, waan Rabbi isaa kenne kun ummataan gahe. Silaa ummanni ta'e tane duudaa jaamaa, ana tamannaa liqaa'aka bisalaamaa. Kana caalaan deemu asitti dhaabbadhu, wannan obboleewwan kiyyatti dhaammadhu. Waanan dur jedhe ammasitti deebi'adhu, akka Rabbii jecha isin hunda jaalladhu, Rabbiin arga kan keessootti gubadhu, wallaahi lubbuu koo isin irraan qusadhu, hammaan lubbuun jiru isin hin dagadhu. Yaabbola akhiraa wantan dhaammadhu, nan dagati Rabbii jecha na yaadadhu. Khaliqa kee biraa rahmata naa kadhu, yoonni naa rahmate abadin salphadhu. Yaadadhu naa kadhu Khaliqa ardiif samaa, ana tamannaa liqaa'aka bisalaama. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه أجمعين. وبلينا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله ثم الحمد لله. ربي خين يقود سبحانه وتعالى قال سها قو. وبليين يا ربي في إن شاء الله إمامني أرى لالو يروتنا خيستي دور رمضان في بناء الأمة. قهي رمضان نقبو أمة تقو جارو خيست، أمة تقو قبعيسو خيستي، قهي رمضان نقبو فايدة سا وان كلا لالو بلي يا ربي في إن شاء الله. أكما إسن هندي بيتان يرو أما جرو خنا خيست النتي في مسلم توني بها في لهجران كابا في كبا دوجة دچيتنا قبا والرجرو دچين ابن أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمد رسول الله نبني جو تقل الرجرو باتي تنخيت صومنا قبا يرون تنجلين هاول دبدو دوبا أكجرو تنمي شهادة ربي قبطو هندي صومنا خيس جرا باتي صومنا يرو أجائبا خيس جرا يرو هدو ملكي دادوبا يرو بريدو ربي سبحانه وتعالى خيري سا رحمة سا أرجما سا خنا سا قبروتان إسرتي دنگلاس خنا لكويسان قمني تدانگان قمني تأكدت حسابان قمني ربي يرو قبرو سرت دنگلاسو يرو سن كيس جرا دوبا يو ويلكات فلتان قباتن yoo namni bakka itti fudhatu qabaate qalbii itti fudhatu qabaate yeroon yeroo akkasiiti. Obboleeyyan islaamaa, ji'a barakaa kabajaa yeroo hunda amatatti ummata islaamarra naanna'u barakaa ajaa'ibaati fi milkii adda addaati fi rahmataa fi godhii Rabbii keenya biraa taateen subhaanahu wa ta'aala. شهر رمضان عظيم جدا في ميزان الإسلام. باتر رمضان أكا ميزان إسلامت إجا إسلام أماتي يولالان باتي ألفاتو دا أمتا خينيا دوبا باتي خبجان سي قدوتي دوبا خوتا ميني لالا كنبين كيني صلى الله عليه وسلم باتي تنا اتفاق كيسي وان بريدا أمتت يروتك أمتا فدفو خنا. روى الإمام أحمد والنسائي عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: لما حضر رمضان قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. قد جاءكم شهر رمضان، قد جاءكم رمضان شهر مبارك افترض الله عليكم صيامه. رمضان إسني دفه باتين بركة جي نبي. نمني وني بربادة ياو بركة لدو، بركة سانما، بركة علامنا، بركة ديني دنيا، بركة دنيا آخرة، بركة إيمانا، وما علمنا ما بركة جي هذا مهندا. نمني بركة بربادو باتي تنخيس بربادو، وهما فيت تبركة سر عدبد، تسر إرد، تسر قلومد. يرون سيدا يرو أما كتاتي نبي كي صلى الله عليه وسلم بفقنا الله فخاي. هناك حدث ضخم تحصل في هذا الشهر. أكن نبي جي صلى الله عليه وسلم وان ألفاتك كوني سميدك خيست وان ألفات باتي تنخيس خارجمو قالوا ترام بيني تفتح فيه أبواب الجنة وتغلق فيه أبواب النار وتفضل الشياطين. وان ألفاتا سميدك خنخيت إجمان نتن أرجم ملي حدث كبير باتي تنخيس أرجمو هلان جنتها بنمو هلان بداج أفمو شيطاني أم فريراتي خنما قبطو دورك حرقل فينا ما خطي بدي في خرا الداتين باتي تنخيس هدا موسى مردة الشياطين جنين. إذا مالتو أرجم يروخنا هري بريد دجرة هجي خيري دلقو دف، هري بريد دجرة هلا جنتها دلقو دف، هري بريد دجرة إبدر رافقات شو دف، نما بربادي هندافو هري بريد دجرة نما فدي لبوسا رتي انجفتو فدو، نما لبوسا فديسا خفسو فدو، دائما قبصو خيسا جرة جزي هندا روحي أكا غران كمني النفس الأمارة بالسوء روحي بدين نما ججو في شيطانا في طبيعنا ما تخيرين فين هندا وجيرو هندا قبصو قدا جرة. يرو تكسيتو خفسا، يرو تكسيسو خفسا، يرو غريمو ركچودا، يرو غريمو قبصو جرة. نمني وان سن رعانو فدي يرون سا أمري لأنه تمسد أبد روحين سنس شيطانس دراهي الأمي يرون أتي أكا غاريت روحي سنرتي تمسمو انجفتو دنجينيو يروتنا دوبا. إذن كناف باتي رمضان رب سبحانه وتعالى رحمة إسا براته خنا إسا براتاته رب كن سبحانه وتعالى نما مؤمنات فكن يرو بدي همتو إبليس جاراتو ري أما تكو قوتو جاري نجارسيزي يرو اتدينو يرو ولي أكا خراسا نديم لي تقوباو دندين أكوان أما ندلين خنا وقاباتين شوالا دفت نوران كفلن أمو ما خراهن دجوفني يرو حالا مجيسنو باتين رمضانا يرو سني أمة خين يدوبا. حديث ريفو دبر خيست النبي صلى الله عليه وسلم وقاباتي تنادى ليسو فيه ليلة خير من 1000 شهر. درجة باتي منفرو بعد باتي قلقلو بكهون دبا تاجر جه رمضان نخون قبو أمة إسلاما دين إسا جار الرد أمة خنق أبقي سرتي جه رمضان نقبو أني سني ونين رد يفتشو ديمو دوا أمة دوكو قبقيسون أمة دوكو جارون أمة دوكو أكا أمانا باتو قدون أمانا قدو ربي تدكي سمين باتو ددبد تسمين باتو ددبد. إنا عرضنا الأمانة على السماوات والأرض والجبال فأبينا أن يحملنها وأشفقن منها وحملها الإنسان إنه كان ظلوما جهولا. أمانا قدو قاري صدات تدكي صدات سمين صدات تنا نما باتو تلشون نما أماناتنا دابتو قدون نما خلقو بيسون أمري الفاتحة لدو خيساو أمة جعلا أكا أمة نبي محمد صلى الله عليه وسلم كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر. أمة ربين فيلي اتقافتما دين اتقافتما دعوة دا اتقافتما دين نما برسيسو قما دين نما يامودا أمة اتخين خنا خدير كم دنيا قوتو إسا قباجرو أمة كنا دين قبيسون هدو الفاتار أمة ربي الرقاف قبيس. وكذلك جعلناكم أمة وسطا لتكونوا شهداء على الناس. أكراغا أمة رتاتني وردي ربي قبلي في ور ربي ده هندر تكراغا تاتني ربي أمة جدو قليتي اسن قولي جي أمة جعلاتي أفضل الأمم ربي اسن قولي نونجادوبا. نبي صلى الله عليه وسلم رقا خنوغاهمو يدعى نوح يوم القيامة ويا قيامة نبينا نوح أمامه هل بلغت جي ربي سبحانه وتعالى وان سجي فدي أماناتي جيستي. Irra dheeraa ambiyootaati umriidha. Irra nama duniyaa tanarratti umrii dheerateeti ambiyaa keessa. Nama mata kumaa ol dachiitin irra jiraate. Mee amanaa tiyya geessitee jennaan ee geessee jee. Ummata isaa fidanii aboo isinif geesse jennaan maa jaa'anaa min bashiirin walaa nadhiir bey magan takkaa namni waa nama diinninus nutti hin dhufne takkaa namni nama jannataan nama gammachiisu nutti hin dhufne nuti erguma teetuun agarree maan jeen ummanni. Aboo Nuuh ummanni si morome ragaa fidii jennaan ragaan kiyya Muhammadu wa ummatuhu Muhammadii fi ummata isaatiin isa sahiha Bukhaariiti duuba. Muhammadii fi ummata isaatiin ragaa naa ta'a jedha. Ummanni dhaabbatee ragaa bahe duuba. Ee dhugaadha. Nabiyyinaa Nuuh ummata isatti geesse jennaan ummanni ummata xabaqaadha ummata laafaami. Yaa Rabbii keenya qawmu lam yashhaduuna ummata nun argin ka zamana keenya hin dhaqqabin ka nuu fi Nuuhi oduu malee hin argin akkamiin ragaa nurra bahuu danda'anii maan jeen. Isan akkamiin ragaa bahuu dandeessan ree ummata kana isin hin agarree jennaan nabii keenyaan nuu himee sallallahu alaihi wasallam nabiyyiin Rabbii Nuuh dhufee ummatatti ergaa geessee ummanni isaa irra didanii halaakaman jee nabiyyiin keenya nuu hime fasaddaqnaahu achiin nabiyyii keenya dhugoomsine akkana beene jennaan ragaan sabate duuba. Idan litakuunuu shuhadaa'a ala nnaas. Ummata kana hoggaa godhan, ummata kana yoggaa qopheessan hedduu nama jabaata. Jaarmayni hawaasa kanaa diiniin hawaasa kana jaaruun tattaaffi fi qabsoo fi hafuura dheeraa dadhabbiin keessa hin jirre nama gaafata duuba. Wareegama yeroo ka qabeenyaa ka beekumsaa namarraa fedha hawaasa kana hawaasa amaanaa qabatu godhuudhaaf gaheen ramadaanaa waa'ee kana keessatti hedduu guddaadha akka gaddeemnee ilaallu yoo rabbiin fedhe inshaallah. Nabiin hoggaa nu himu sallallahu alaihi wasallam amantiin islaamaa utubaa shan irratti akka ijaaramte. Utubaa shan jajjabaa roga jajjabaa shahaadaa, salaata, soomana, hajji, zakaa roga cimaa kanarra ijaaramte. Bu'uura amantii islaamaa jedhanii jirru kun duuba. Hin jirjiiramu, hin sosso'u, hin roora'u, waan tokko godhuun barbaachisu. Biyya abbaa fe'ee dhaqu tokkuma, soomanni soomanuma, salaanni salaatuma, zakaan zakuma, hajjiin hajjuma duuba. Kanarra dabalatee arkaana iimaanaa Rabbitti amanuu, ambiyootatti amanuu, malaayikootatti amanuu, guyyaa qiyaamaa amanuu, kheyrii fi sharrii Rabbi irraa taate jedhanii amanuu arkaana iimaanaa jahan hoggaa waliin dabalan asaasiyyaatul islaam jedhaniin bu'urri kun duuba. Wanni kanaa alaa damee fi baala fi waan wal fakkaatu duuba. Bu'urri kun roora'iinsa hin qabu, shakkii hin qabu, gizuma hundaa'u inni bu'ura sabataa ta'e duuba. Amantiin bu'ura jabaa kana kanarra ijaaramte. Kana keessaa soomanni tokko roga tokko jabaa Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa nurratti godhe duuba. Ummanni Islaamaa, amantiin Islaamaa amantii bal'oodha. Yashmalu kulla umuuril hayaat. Amantiin Islaamaa amantii masgiidaa qofaami. Amantii salaataa fi salawaataa qofaami. Amantii jiruu ilma namaa guutuu of keessaa qabdu duuba. Waan ilmi namaa itti haajamu, hayaata ilma namaa, akka namni itti rifeensa muratu, akka itti filatu, akka qeensa itti muratu, akka sagaraa itti seenu, akka sagararraa itti ba'u, hogga sagaraa seenu maal jiru, hogga sagarraa ba'u maal jiru, hogga mana isaa seenu maal jiru, hogga manarraa ba'u maal jiru. Waan xixiqqoo hogga nyaatu akkamii akka nyaatu, harka kamiin akka nyaatu, jihaa kamiin akka nyaatu, hogga nyaattu mirgaan nyaadhu, jihaa keetiin nyaadhu nyaatu gama keetiin, gama namaa osoo hin ta'in ta'u. Shuf nyaata nama nyaata kitaabni nama qaraasisu amantiin samii buute nyaata nama qaraasifti. Nabiin sallallahu alaihi wasallam kul biyamiinika kul mimmaa yaliika mucaa xiqqaan ture nabi jalattin guddachaa ture jee sallallahu alaihi wasallam nabii warra wajji fuudhe ilma abii salamaati kaanati yadii taxiishu fi saxfa harki kiyya kana qorii keessa fiidi jee ogga nabii wajji nyaadhu tuba yogga san nabii yaa gulaam kul biyamiinika kul mimmaa yaliika abbaa mirgaan nyaadhu karaa sitti aanu nyaadhu jee tuba. Asirraa kaasee nam tokko sagaraa hogga seenu akka ijaan munaafiqni hogga ashoofan gaafa duraa san allamakum nabiyyukum hatta alkhiraa'a sa nabiyyiin keessan kun waa hunda isin barsiisee inumaa keessa dabree akka sagaraatti dhayxanillee isin barsiisannaan ee miila bitarra teenye miila mirgaa akka dhaabnu nabiin keenya nu barsiise hogga sagaraaf teenyu jee duuba. Kaboobboo miila wal qixxeessite kanaa miti duuba. Taakka jee abbaay. Wanni kunillee jalaan hafne jiruu xiqqoo tanarraa kaasi ilaa jiruu hayaata ilmi namaa itti jiraatu hunda amantiin tuun amantii uf keessaa qabdu jayni huqqate abbaan fakkaatu jedhan duuba. Jayni huqqate abbaan fakkaatu jedhan. Saniif hoggaa amma ija tanaan laaltan manzaraa gurraacha kanaan laaltan akkana isiniif fakkaate duuba. Akkasii mii duuba. Akkasii mii duuba. Amantii waa hunda of keessaa qabdu. Yashmalu aqiidatan wa salaatan wa sooman wa zakaatan, hajjii, soomana, zakaa akkuma of keessaa qabu, jiruu ilma namaa, hawaasummaa fi diinii fi duniyaa of keessaa qaba. Diinu duniyaa wal aakhira amantiin islaamaa ta'u. Diin kun diin bal'aa akkasii hoggaa ta'e, naggada, qonna, waan ilmi namaa itti haajamu hunda amantiin tuni amantii of keessaa qabdu ummata keenya. Iza ramadaanni maali faayidaan inni nuu qabu yeroo akkanaa kana diin kanarratti? Ramadaanu wa tanqiyatu saffi. Ramadaanni qulqulleessaa saffii muslimaa tana qulqulleessa duba. Nama dhugaan iimana qabuu fi nama kashlabbee adda baasa duba. Nama dhugaan iimana qabuu fi nama fakkeessu adda baasa duba. Iza namni tuulaadha. Afaan amantii kaymatu. Kalakkoo isa hoggaa lakkaa'an hizbi ummata muslimaa keessa lakkaawamu. Miseensa muslima irraa lakkaawamu. Ammoo ka miseensa muslima kanaaf humaan goone, ba'aa takkallee ba'aa amantii tanaan ba'anne, humna takka ta dhukkubsatte qaama namarraa tahee hawaasa keessa namni jiraatu tuulaadha. Ramadaanni hoggaa dhufe kana adda gingilcha duuba. Li'annahu amrii dheebuudha, beela, tanan dubbatin, tanarraa fagaadhu, yeroo kana nyaatin, yeroo kana nyaadhu, ajaja ajaa'ibaa ka takkaa ruuxitti hin kennamin tu sababaa soomanaa nama kennama duuba. Idan soomanni yeroo kana wanni inni fayyadu lubbuu namaa qulqulleessa duuba. Lubbuu iimaanan, lubbuu dhugaan jabduu taate malee diiniin dhaabbatu, raaree keessa sabaatu, bakka fitina sabatu, amantiin sabatanii taayiba ba'u, gufuu fi gufaata nama dhufuun biraan dabruun dhiira murattutti haajamsisa duuba. ومن الناس من يعبد الله على حرف فإن أصابه خير اطمأن به وإن أصابته فتنة انقلب على وجهه خسر الدنيا والآخرة ذلك هو الخسران المبين. Amantii nama tafaa'ulatti laallata, ayyaana laallata, nama amantii naanneessuu jira, ayyaanatti laallata. Yoo haalli jiruu bareede, hormaanni qaceele, fayyaa walin dhaabbate, maashaa Allah, jiruun nagaya taate, irraa tafaa'ula laallata, irraa gammada, ni jabeessa duuba. Amriin amrii rabbiiti. Yoo kun didamee faallaa ta'e immoo namtichi akka waan rakkootan amantiin itti fidde sababaa kanaa itti dhufte, salaanni abaluufuu maal godhe, ibaadan abaluufuu maal goote waan ju'uutu dhufa duuba. Warra akkanaa kana, warra xarafa dhaabbatee rabbi gabbaru, yoo milkii argate miila kana ol naqu, yoo kasaaraan dhufte miila gad deebisu, warri kanaa duniyaa fi akhiraa kasaaree jee duuba. Amantiin duniyaa ni himi kattiin naggadan, milkii tanaa ni himi, milkiin isii asitti himi kamazzanamtu. Milkiin diini rabbiin gabbaruudha, akhiraadha fuula rabbitti kamazzanamtu. Hormaata duniyaatiif himi, ilmaaniin horuuf himi, duniyaan horuuf himi, rizqiin qaceelchuuf himi, manaan tolchuuf himi duuba. Kanaaf himi duuba. Miizaana kanaan yoo fudhatan, odoonin ibaadaa rabbii godhu maa wanni kaana dhufti, osoonin salaatu akkamittiin akkana ta'a. Namticha miskiina tokko waa kadhataa hulaa masgiida dura ta'a. Salaata salaatii, salaata booda kadhadhu, maaliif hin salaanne? Salaatuma rabbii firraa buusi. Yoo rakkoo himattillee booda, yaa ilma kiyya, zamana kana salaatan qabuuya. Maaliif dhiifte? Hattuutu huccuu takka na jalaa fuudhee aaree aaruma saniin salaata dhiisee jedhu. Adeeroo, duba huccuu san sattuun eega si jalaa fuute rabbi wajjin maaliif wal loltaa? Salaata maal, huccuu san torbaan dhufuun sii kafala, amma ol seenii salaati hin jeedhe. Ni hun deebinee torbaan sanuu wallee waan akka salaata wajjin wal lola qabuuti. Torbaan san eega bakka saniis hin jiru, ni hun agarree odu. Maaliif rabbitti aaree salaata muure, salaata dhaabe ni beeyta? Maaliif huccuu tiyyattuun fuutiya? Rabbi huccuu namaa eega wardiyyaadha. Nama masgiidatti deema soomana, salaata rabbii salaati jedhanii qub tokko dhaaban. Ati soomana illee salaatu jimaa gurgura magaalaa takka nin beeka. Himullee fadhu namtichaa fi magaalaas. Cinqanii ati soomana rabbii illee salaatu gandi qub tokko dhaabnaan salaatan dhaqa jee masgiida akka eetu. Karaan dukkanaa magaalaa xixiqqoo tana osoo deemuu ganda keessa oggaa dhufe, saree dudulloomte takka ta karaa keessa ciiftu ta abbaan qabne, saree tana miilaan bira dhaabbate. Sareen wah jettee rifachiifte duuba. Deebi'ee duuba. Hin salaatu. Maaliif? Anaa mana san deemumaa sareen na duttiyya. Mana rabbittuun deemaama. Mee rabbiin saree namarraa dhorka. Akkanatti mazzananii amantiin akkatti mi mazzanamtu duuba. Miizaanni kuni miizaana da'iifa duuba. Namni akkanaan deemu milkaa'uu hin danda'u duuba. Bu'ii cehii wajji baatee, rakkoo wajji fudhattee, beelaa dheebuu wajji dabarteeti diin akkasumatti suma kanaatu diini. Diin jechuun suma kana duuba. Waan si dhufu hunda obsaa fi murannoodhaan bira dabartee nama taata duuba. Kanaaf ramadaanni fatanaa tana waan nu qulqulleessu, fatanaa rabbiin nu godhe, imtihaana, qormaata. Yoo isa dabarre milkooynu, yoo isa irratti kufne immoo qormaata kufnu. Ramadaanni akkasi godhame duuba. Qormaanni kun jabaa akka ta'uuf jecha ree wanni qormaataa sii kaayan waan jabduu tahuudha duuba. Kanaaf Ramadaanni jabaadha duuba. Jabeenyi isaa ka dura fardii Rabbiiti. Ruuhiin fardii baatuun feetu duuba. Wahuma baadhu jedhan jibbiti, ni ulfaata. Akka Rabbiin amma isinii laaffise kanatti hin fudhatinaa duuba. Ulfaataa nama birootti duuba. Agabi jechuun nama birootti ulfaataadha duuba. Ulfinni isaa tokko kana. Ulfinni isaa ka lammaffaa guyyaa tokkoomi, guyyaa lamaami, wanni kun sa'aa takkaami, baatii takka guutuudha. Dheerinni kun ulfina itti dabale duuba. Ulfinni isaa ka sadaffaadha, karra jabaadha. Soomana kana qixa sirriitiin eeydee soomanuun kana fatanaan isaa duuba. Qixa sirriitiin eeydee soomana milkaawe, ka atis irraa milkooyte, ka Rabbiin sirraa qeebale godhuun astu cinqii qaba duuba hundarra duuba. Idan arraba eeguu, ija eeguu, niyyaa tolchuu, gurra eeguu. من لم يدع قول الزور والعمل به والجهل فليس لله حاجة في أن يدع طعامه وشرابه. Namni jecha farad, jecha cubbuun dhiisin, jecha cubbuudhaa haasa'uun dhiisin, hujii fokkattuu, hujii nama wallaalaa, Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa nyaataa dhugii dhiisurraa, nyaataa dhugii inni dhiisanirraa Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa haajaan qabuu jaa duuba. Izan Ramadaanni maali faayidaan isaa? Hoggaa fatanaa tana dabarre, Ramadaana bareechinee ba'annee soomanne, soomana isaa qulqulleessine, jabeenya ruuhiitii fi sabaata injifatuu waan takka Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa sani nuu kenna duuba. Yeroo garii, yeroo oowwaa, yeroo hujii, yeroo guyyaan dheeratu, guyyaa fi halkan dheeratu, akka amma keessa jirru kana guyyaan dheeratu, yeroo kanaa si dhufa. Kun hundi baatee haajama duuba. Kun hundi imtixaan sa'abi duuba, fatanaa leenjii barbaachisu duuba. Kun hundi ammas kana birallee dabree soomanni aadarraa nama baasa. Waan aadatti sii halaalii, waan yeroo biroo gootu, nyaata dhugii sii halaalii irraa si dhoorka duuba. Kunis ulfina lamaanii itti dabala duuba. Hoggaa kana hunda bira dabarree, ilmi namaa kana sabbaree kana bira dabree, leenjii waa dhiisuu irratti leenjifamuu arkata duuba. Leenjii waa dhiisuu irratti leenjifamuudha duuba. Nyaata odoo sii halaalii dhiisuu dandeessa. Dhugaatiin odoo sii halaalii Rabbiin waan si dhoorkeef guyyaa soomanaa kana dhiisuu dandeessa. Warra keetiirraas dhaabbachuu dandeessa. Iza waan amma asitti irraa dhaabbatteen kana hoggaa soomanni bahee leenjii tana fuutee soomana booda dabarsitee haraamirraa of eeguu, nyaata haraamirraa, dhugaatii haraamirraa, hariiroo akka maleedha ta dhiiraa fi dubartii jidduu jiru, hariiroo akka maleerraa ruuhii tante eeguu baatii soomanaa tanarraa leenjii fudhanna. Akkanatti hawaasa tolche molu soomanni duuba. Akkana hawaasa qulqulleessa, hawaasa badirraa qulqulliidha, hawaasa yakkarraa qulqulliidha, hawaasa gubbaadhaami keeysi isaatuu qulqulliidha duuba. Gubbaa qofaami, keeysi isaatis saafiidha. Ka Rabbii isaaf irraa eegu hawaasa akkasiisan soomanni tolcha duuba. Idan namni fatanaa soomanaa tana, leenjii soomanaa tana, namni tana keessa seene, namni tana koorsii tana, leenjii tana fudhachuudhaa seene, yeroo isaa bakka hin fakkaanne fixuu isan barbaachisu. Waan hin fakkaanne taa'ee eegu yeroo isaa fixuu, waan hin fakkaanne haasa'uu irratti yeroo isaa fixuu, waan ijaan laalan, ta gurraan dhaggeeffatan, ta Rabbi wajji wal nama dhoorkitu yeroo isaa achirratti fixuun isan barbaachisu duuba. Kana tokko Ramadaanni wanni jabaan inni ruuhii namaa itti leenjisu. Lammaffaan Ramadaanni wanni inni nama gartee ittiin uumu, ittiin jaaru talamaanii, Ramadaanni nama biroo irraa adda nu godha duuba. Maalummaa jedhaniin maalummaa ummata tokkooti duuba. Maalummaa ummata Islaamaati duuba. Soomana qabda, nama soomana hin qabne hundarraa adda ati ala kana yoo gabbaate duuba. Anta saa'im, namni biroo ni nyaata, ati soomana qabda. Soomana qabaatuun kan kee nama biroo hundarraa adda si godha. Kuni nama Muslimaa tokko akka inni maalummaan isaa kophaa taate isa barsiisa duuba. Bara duraa hijirarraa Nabiin sallallahu alaihi wasallam Madiinaa galee soomana Muharram sahaabaa isaatti ajajee dirqamarra godhee akka soomanan godhe duuba. Maaliif? Yahudaa soomantu arge Nabiin gaafa san sallallahu alaihi wasallam. Maa guyyaa kana soomantan jennaan, guyyaan kun guyyaa guddaadha. Guyyaa Rabbiin Nabiyyinaa Muusaa najaa baase aduwwii isaa Fir'aawnarraa, guyyaa Rabbiin Fir'aawna halaake, Muusaan shukriif soomane, nutis ni soomannaa jedhaniini. Yookaan Nabiin sallallahu alaihi wasallam, nahnu ahaqqu bi Muusaa minkum, Muusaa waan inni godhe godhutti anaatu isinirra haqa jee sahaabaan guyyaa Ashuuraa soomanaa jeeni duuba. Baatii Muharram irraa guyyaa 10 duuba. Sahaabaan soomananii guyyaa soomanni fardii godhame, Nabiin sallallahu alaihi wasallam abbaan feetan soomana, abbaan feetan dhiisa. Ummanni muslimaa soomana isa qofaa kan namni biroo soomana akkasiin soomanne, baatii guutuu soomana Ramadaanaa Rabbiin ummataa kenne jechuu duuba. Isan ummata ibaadan isaa uf dandeessuu taate, ummata maxxanaadhaami, diinsaa maxxanee waa jala deemuumi, uf dandahaa ta'e, sunnarraa ilaa fardiitti jiruun isaa guutuun hawaasa uf dandahaa tahee akka ta'e soomanni nama barsiisa. Kana hamilee fi murannoo namarra godha duuba. Hamilee namaa kenna, abdii jabduu ilma namaatii kenna. Yeroo baatuma tana keessa, baatuma soomanni fardii godhame tana keessa, qiblaan dur Nabiin sallallahu alaihi wasallam Beeytal Maqdis salaataa ture gara Ka'baadhaa deebi'e duuba. Idan ummata qiblaa qabu, ka Ka'baa qabu, ka soomana kophaa qabu, ka salaanni isaa bifti isaa kophaa, jiruun isaa, akkaataan ibaadaa isaa, akkaataan aqiidaa isaa hundi ta'uuf dandeesse jechuudha duuba. Ibaadaa nam tokkotti hin haajamu, ibaadaa isaa keessatti duuba. Liqeeffachuutti hin haajamu duuba. Fakkaatutti hin haajamu duuba. Guyyaa keessaa waa uumuu isa hin haajamsiisu duuba. Diin guutuu tahee Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa ilma namaatii kenne, Rabbiin muslimtootaaf kenne, diin bareedaa san qaba jechuudha. Soomanni kana akkanatti adda nama godha duuba. Ummanni yeroo hunda nama jala deemuu baratte. Aqiidaa amantii keessattis, waan fakkaattu hunda keessattis, waan hojjettu keessattis ummanni nama laallattee deemtu yeroo takka illee milkooytu duuba. Nama kheyrii yoo garte kheyrii irraa fudhatte, sharrii namarraan oomishantu. Aadaa fokkattuu, diin fokkataa, akhlaaqaa fi naamusaa fi adaba fokkataa namarraan oomishu, namni ni raabsaaf malee duuba. Waan ba'annee deemnu qiimaa wallaallee waan rakisha namarraa fuudhuun seenne duuba. Hawaasni nuti waan rakisha irraa raabsachaa jirru tuun silaa waan qaalii nu bira jiru kana raabsuftiif haajama ture. Raabsaa keenya takkaa bakiila ta'e, takkaa akkatti raabsu wallaalee duuba. Raabsaa keenyaa bakiila ta'e. Yoo waa'u immoo akkatti raabsu wallaale. Malee silaa namni huccuun isaa jiituudha. Raabsaa huccuun corroqa kajaan sun nuyi silaa har'a duuba. Hawaasa kana haala naamusa kufe kanarra, fashala diinii fi duniyaa kanarra, fashala akhlaaqaa kana, fashala ibaadaadhaa kana, fashala jiruun namaa deemtee beeyladaa gadi deemte, namni oduma zaahira bareedaa, odoo zaahira ji'a irratti ol yaa'u jiruun isaa beeylada deebite. Akkaataan isaa namni silaa irra eewaluu qabu naafiisi ture. Wallee raabsaa bakiilome, huccuun raabsaa tanaa corroqa, huccuun isaa immoo diin kana raabsaan kun duuba. Ergaa qabna. Waan harkaa qaban facaasanii waan argan hin fuudhu namni. Ummata ergaa qabu. Ummata kishni isaa jiidhaati. Nama waa raabsuu danda'u. Wallaalaa fi hubantii nuti hir'inni nu bira jiruutu waan garii bareedduu nutti fakkeesse duuba. Soomanni kana hoggaa namarraa adda nu godhu, hoggaan guyyaa kana magaalaa tana keessa amma asumaa karaa kanatti yoo baate nama nyaatee dhugu agarta, nama tartiiba biroo irra jiru agarta duuba. Ati immoo sanirraa kophaadha duuba. Akkuma soomanaan kophaa taate kanatti adabaa fi naamusaa fi haala qabduun aqiidaa teetii fi diin kee hundaanuu tamayyuzni kun jiraachuu danda'uudha qaba duuba. Kanaaf Nabiin keenya alayhi salaatu wassalaam waan ummata kuffaaraa wajjin wal nama fakkeessu hunda sahaabaa isaa irraa dhoorkaa ture duuba. Zaahiruma kanaa'u bitaan nyaatu, bitaan dhuguu, uffata akkaataa itti uffannuu fi akka itti filannu. Nabiin sallallahu alaihi wasallam rifeensa mataa isaa akkana filaa ture jedhan dur. Akkanas ni filaa, akkanas ni fila, rifeensa qaba. Rifeensa hedduu namni itti dogoggore kanaami, rifeensa gurra kana biran kunne kaceekuu tanan geenye qaba ture Nabiin sallallahu alaihi wasallam. Waafa jedhaniin waafa file jedhan, waliyyii waafa file kajan kattiin jeekira ni beeytaami, waafa san qaba ture. Amma ijoolleen ija jala qabattee nabiinuu sunnaan goone jedhanii ganda fakkaatuudhaaf naannoodha waan kanaami duuba. Akka malee ittiin fudhatina. Tuni Rabbiin ni beeka, haqiiqaan qalbii keessa jirtu waan zaahira jiru kana jaalatee daliila kana jalatti hin dheeyse. Ta biroo maaliif hin goone hoo? Sunnaa 100 miliyoona maaliif hin obboleessa kana irratti hin agarre ho'an? Tokkicha rifeensaa kana malee. Haa mal nabiinuu rifeensaa dheeraa miti jechuudha. Akkanaami akkaataan Rabbiin as nama beekaa bar. Ni beekaa bar, Rabbiin waan as keessa jiru beekatu. Waan ati waan kana akkana gooteef beeka Rabbiin. Rifeensa akkana filatu Nabiin sallallahu alaihi wasallam, Yahudaa akkana rifeensa deebiftu argee akkana mataa adda banee jedhan Nabiin sallallahu alaihi wasallam. Areeda adii kana halla khaaliful Yahuda wan Nasaara, isaan rifeensan harru, jarri arrii adiin deema, diimeysaa faallaa tayaa jedhu. شوف التميز بالذات. Ibaadaa bira dabarree zaatatti illee shuf manguddoo tana, manguddoo areeda diimaa oola, manguddoo areeda diimaa kana laale duuba. Ganda kana keessa deemi, nama akkanaa agartu abadan islaama malee duuba. Jaarsa akkanaa ogga gartee amma biyya fedhee yoo dhufe jaarsa kun islaama beeyta duuba. Khatabi. Haza tamayyuz. Zaahiruma kana irrattuu duuba. Akkana soomani namarraa adda nu godhe kun waa nu dhageemsisuu qaba duuba. Ummata tokko ka maalummaa qabu duuba. Ummata nama jala deemuumi duuba. Dowrii dur raabsaa turre san, raabsaan nu harkaa fuudhamte san deebinee raabsaa ta'uu qabna duuba. Ummata kheyrii raabsu, ummata diin raabsu, ummata naamusa bareedaa raabsu, ummata kabajaa fi ulfina raabsu, ummata tawxiida rabbii raabsu, ummata diin raabsu. Bakka sanii deebuu qabnaa raabsaa saniiti duuba. Kuni eessaa argama? Leenjii Ramadaanaa keessaa argama duuba. Leenjii Ramadaanaa amma afaanii qabnu tana keessaa argama duuba. Ramadaanu wa tarbiya, Ramadaana fi ruuhii namaa leenjisuu, tarbiyaa godhu kana amma wanni jabaan duuba. Ramadaana fi ruuhii namaa eeguu jechuudha duuba. Maali kuni? Alwasiila thalitha, gaheen Ramadaanni qabu ummata tokko qopheessuu keessatti, ummata tokko tolchuu keessatti, ummata tokko uumuu keessatti, bifa bareeddutti ummata tokko ijaaruu keessatti gaheen soomanni qabu ta sadaffaadha, guddisaa fi leenjii Ramadaanni namaa kennu tana duuba. لبناء الأمة الإسلامية، المسلم الذي يؤهل، مسلمني أمانة بقى إباداتنا بقى قبيفمو diin kana ba'atuudhaaf bakka jiru hundatti, bakka deeme hundatti diin kana ba'atuudhaaf muslimni qopheeffamu leenjitti haajama, leenjii kophaadha. Ramadaanni waan kana tolchurraa duuba. Namni Ramadaana kana keessa sabate, Ramadaana kana eeggachurra sabatee milkaawe, fatanaa Ramadaana keessa kaayamtona dabre, waan Ramadaana booda dhufu dabruun isaa laafaadha duuba. Tanuma leenjiin duuba. Ramadaana kana soomanuu akkuma bishaan dhiisuu dandeenya, akkuma dheebuu dhiisuu dandeenya, akkuma warra keenya irraa fagaanne, waan Rabbiin halaal nu godhe guyyaa Ramadaanaa keessa irraa fagaanne, halkan Ramadaanis akkanuma itti dhaabne, walin dhaabne, yeroo Ramadaanni bahee nyaata haraam, dhugaatii haraam, hariiroo haraam muruu danda'uu qabna. Asitti yoo milkoon isaan milkooyna duuba. Idan Ramadaanni leenjii tana qopheessuudhaaf gahee guddaa qaba. Hoggaa kami sun akka hoggaa Rabbiin keenya nurraa fedhetti, akka Rabbiin nurraa jaalatutti hoggaa soomanne duuba. Tarbiyaan takka leenjiin Ramadaanni irra nama leenjisu التربية على كف الشهوات والتحكم فيها، waan lubbuun feetirraa uf qabuu danda'u, yoo fedhii lubbii fi dhuunfachuu danda'u, wanni Ramadaanni namaa godhu tana duuba. Akka ati fedhii lubbuu teetii injifatuu dandeessu, fedhii lubbuu tan teetii qabuu dandeessu, leenjiin Ramadaana kanarraa fudhannu kana, fedhii lubbuu injifatuu danda'u yoo qabuu danda'u. Yaa Ramadaanni waa'ee kana keessatti hedduu gahee guddoo qaba duuba. Itti fayyadachuu barbaachisa. Fedhii lubbuu san karaa maletti osoo hin taane karaa Rabbiin halaal godhetti itti fayyadachuu akka dandeenyu. Haraam irraa qulqullooynee duuba. Amrii yaachisaa uummata keenya. Hoggaa haasawan laafaadha. Ammoo waan ulfaataadha. Waan ulfaataa harkaa nu qabatu. Waan hedduu ulfaatutu dargaggootaa fi shamarran waan ba'aasii namni hin dandeenyetu harkaa qabatu. Waan ulfaataa duuba. Kuni caayaa Ramadaanaa kana jalatti, leenjii Ramadaanaa tana hamturraa ruuhii dhorkuu danda'u kana jalatti chaarjii fudhannee fedhii lubbuu teenyaa san karaa halaalitti, akka karaa Rabbiin karaa godhetti bahuu dandeenyu deebisuu nu barbaachisa duuba. Kuni Ramadaanni bakka kanatti gahee guddaa qaba. Nabiin keenya maal jedha sallallahu alaihi wasallam? Hadiisa Imaamu Bukaarii fi Muslim odeeysan: من يضمن لي ما بين لحييه وما بين رجليه أضمن له الجنة. Eenyu dhiirti bakka kana argamuu dandeessu? Mee eenyu dhiirti namni ana jee hawaan arraba isaa jidduu, afaan hidhii ilkee isaa lamaan jidduu jiru, afaan isaa keessa waan jiru tiisu irratti ufnaa qabu, waan miila isaa lamaan jidduu jiru tiisu irratti ufnaa qabu, kanin jannata wabii ta'uuf jedhe Nabiin sallallahu alaihi wasallam. Mee dhiirti akkasii jirtii yaa as bayaa jechuudha. Arraba kee tiisu irratti hala dirqama yoo fudhatte, qaama kee haraam irraa tiisu irratti dirqama fudhattee yoo dandeesse, nabii waasii wabii tahee jira. Duruu jala dhume, waan farramamee dhume akka jannata ati seentu duba waan duruu farramamee dhume. Dardaraami dubraami jaarsinuu mee akkam abbaasaa yoo tahe kana eeguu dandame? Eenyu mee kana eeguu dandame? Kana ka diimaa, kana diimaa gabbinaa taa'u, kana mana dhagaa qoraa kana keessa taa'u, dhagaa qoraa adii kana keessa taa'u, dachii Rabbii walii gaddaafee ganaanee, taan laaqee, taan dhuubee, obboleeyyan adda baasee, haadha abbaa adda baasee, jaarsaa jaartii adda baasee, ummataa fi ummata adda diigee, dachii guutuu diigii godhe isa kana duuba. Eenyu namni kana qabuu danda'u jannata nabiin duruu farrame akka inni seenu duuba? Duruu farramame, waa takka sodaan qabu duuba. Gamuma keetii yoo sodaatte malee gamanaa firmaan dhume duuba, mallatteeffame. Eenyume ammas haraamirraa waan miila isaa jidduu jiru, qaama isaa haraamirraa tisuu ka danda'u eenyume? Nabiin jannata mallatteesse duuba. Kana fatanaan harkaa nu qabdu orma keenya duuba. Akkamitti tiisnee dandeenya? Haalli tokko nu gargaaru, wanni ijaan laallu nu gargaaru, alatti gabbaanu wanni ijaan agaru nu gargaartu, mana ol deebinu wanni nuti itti hojjetannu takkallee nu gargaartu. Qubuma tokko akka tuquuni azaaba seenta, qubuma tokkoon tuquun jannata seenta duuba. Jennan aljannatu aqrabu ilaa ahadikum min shiraaki na'lihi wannaaru mithla dhalika. Nabiin sallallahu alaihi wasallam ibiddi jahannam hanga kophee miila keessa kaayatan, quba keessa kaayatan, hanga haanni sun miila dhiyaatu daran jannanni isin dhiyaata. Ibiddinis akkasumaaya. Tuqiinsuma tokkoon jahannam seenta, tuqiinsuma tokkoon jannata gorta. Waan laafaadha duuba. Akkam taana naafiyati? Yoo akkam taane haraam kanarraa eeguu dandeenya? Yoo akkam taane dubri kun eewa lama? Yoo akkam taane dardarri kun eewa lama? Dhoysuun ni mala, usnee deemuun numa taya, xabi'aa hawaasa keenyaati. Waan hamtuu hunda dhoysinee deemna, numa beeyna, numa dhoysina. Anillee nin dhoysa, laakiin isa ni dhoysanii, isa dhoysuun ni ta'a. Dhukkubni bakka qaanyii nama qabe qaanyii fixate jenna afaan Oromootti. Dhukkubni bakka qaanyii si qabe qaanyii fixate, himuu qabda doktoratti. Bakkitti immoo bakka qaanyiiti. Bakka kana waa na bahan jechuma qabda abadan tu. Li'annahu dawaan argattu yoon kaan tu. Dhukkubni bakka qaanyii nama qabe qaanyii fixate jedhan tu. Isan dargaggoota isinuma kanaaf waa dhaama. Biyya abbaan dardara ajaju hin jirru. Dargaggoota, namni fuudhuu danda'e bobba'ee dalagee intala takka masruufuu danda'e fuudhaatu. Fuudhatti qaaxaroon qabinaa duba. Furmaanni duraa kana duba. Man tazawwaja qad hufiza nisfu diinihi falyattaqillaha fil nisfi albaaqii. Namni fuudhe amantii isarraa cinaan tokko dhibbatti cinaan tokko tiifame, hanguma hafee keessatti Rabbii isaa haa eeggatuu jedhan duuba. Cinaa tokko fuudhumaan nagaya goote, maal jedhanii safe goote, maal jedhaniin safe laal, fuudhumaan 50 safe goote duuba. 50n hafee numa tiisisa kana duuba. Hoggaan akkana jiru abboonni gariin ijoollee xixiqqoo gama fuudhaa afeeree haju'u jira as keessa. Yaa abbaa ajaa'ibaa duuba, Rabbi si haa qajeelchu. Ilma kee sartifikeetaa fi kaartoona akka fuudhu feeta, ibidda jahannamirraa eewaluun feetu immoo duuba. Haa qaraatii fixu, maal abbaa isaa fixa? Qaraatii isii boodan ibiddaa, qaraatii isii boodan ibidda jahannam akkamisa godha mucaan kun? Quu anfusakum wa ahliikum naara. Akkam godha? Abbaa akkanaa jira, haadha akkanaa jira, intala heeruma kutte, abbaa mucaa fuudha kutte. Mucayyoon haa qaraatii fixu, qaraatii fixu. Qaraatii booda maaltu jira? Karaa kam deemaa fixi mas? Amna tam deemte go fixu kana? Oduma garruu akka naman garree, osuma dhageenyu akka naman dhageenye, osuma beeynu akka naman beeyne, yambar waan dhagaa jalaa. Yoo jaan anillee muttafaqun alee isin wajjitu wata qonna dhibuun qabatu. Jaldeessi odoo mixii barbaadu dhagaa ol qabee jawwee arge jaan jambarjee irra gattee bisa jaan. Yoo kana goone sahliidha yookaan yaa ma'shara shabaab man istataa'a minkum ulbaa'ata falyatazawwaj. هذا نداء لبس نبي محمد برابي صلى الله عليه وسلم لبس لكويسة قبتي بي أنقذي قبو نمني فودو دنديسن هجتني بلتي دنديسن فودا فوني إجا جنما قبا قام نما حرام الرأيقا دوا دراتي دوبا مفتي فرمات دراتي دوبا بلا جلا إيه ولا مودف فرماني درا خانة دوبا لكي أمنتنا أكما ربنا دويسي دويني guyyaa tokko gaafa nurraa dhufte gamana deebina yoo jedham manaama kun deebin hin jirtu wanni ati dalagaa dhufte kun waan as deebi'u si dhiisuu miti hulaa fi cufaa dhufte qollofaa dhufte ila as ga'utti duuba gad deebi'uun yaa hafiyyaa salaam feessa duuba idan ramadaanni ruuhii tanarratti akka nuti injifatuu dandeenyu soomani nu gargaara hamma dandahametti duuba namni hogga waan kanarra eeggate arraba eeguu danda'e qaama isaa haraam irraa eeguu danda'e soomanni waa'ee kanaaf waan jabaa taha akka gaariitti duuba akka gaariitti furmaata namaa taha duuba nabiin keenya alayhi salaatu wassalaam القرآن والصيام يشفعان للعبد يوم القيامة. قرآن في صومني قبل جسا قويا قيامة مغنتا دابتني النبي صلى الله عليه وسلم. قرآني يا ربي الربا دورك الكني نما خنا شفاعة ناخد ديسنا ديس يا رب. صومني يا ربي منعته الطعام والشهوات يا ربي نياتن دورك دوغاتن دو والروحين فيتران قويا اغبسي يا ربي نما خنا ديسي جاني مغنتا ارغتني فيشفعان النبي صلى الله عليه وسلم. اذا صومني تربية روحي نما حرامي نما ايغو خيستي جهين انك ابو جهي قداتنا دوبا واني جباب بيكمو قبو نمني مؤمناتكو guyyaa kana keessa ramadaana waan rabbi halaal isaa godhe irraa soomanee nyaata dhugaatii waan adda addaa halkan itti fayyadatee guyyaa akka rabbiin dhoorketti irraa dhoorkama duuba. Namtichi akkana godhuu dandahe kun ramadaana booda yoo rabbi fedhe yoo waa'u yeroo biroo keessatti akkuma waan kana dandahetti ruuhi isaa bakka rabbiin dhaabbadhu jedhaa dhaabbadhu jechuun dandahu waan rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa godhi jee hojjechiisuu danda'u yaa. Soomanni akkuma walii galatti ramadaanas tahee ramadaana alatti illee ruuhii namaa tiisuudhaaf hedduu murteessaadha duuba. Ruuhii namaa leenjisuudhaaf hedduu murteessaadha. Maal jaa nabiin keenya sallallahu alaihi wasallam hadiisa reefu qaree kana yaa ma'shara shabaab man istataa'a minkum ulbaa'ata falyatazawwaj. Labsa dargaggootaaf baase nabiin sallallahu alaihi wasallam. Namni fuudhuu dandeessan fuudhaa. Namni masruufa dandeessan jechuudha. Waan birootii miti. Namni dalagatee warra isaa masruufuu danda'u haa fuudhu. Haa dalagatee masruufuu hin dandeenye haa deemee wajjin Afrika galu. Wanni as taa'uuf hin jirtu. Intala takka masruufuu yoo dadhabe wanni biyyaa ba'eef hin jirtu naatu fuudhee isinirraa galcha kun dawaa hin qabu kun isinii. Haa taa'ee lulluuqatu achi deeme. ومن لم يستطع نمني فودون دندين فعليه بالصوم صومنا جباد جين لبس درجة صومنا جباد صومني fedhii lubbuun namarraa cabsaa jedha nabiin sallallahu alaihi wasallam. Ati soomanni dadhabbii si fida majaari shayxaan qaama kana keessa bobbaa fi gala shayxanaa irra dhiphisa duulli shayxaan isirra duulu maal jedhaniini ittisa argatee qaamni firraa ittisa ruuhiin humna harkatti qaamni keetis dadhabaadha aduun zuhurii dabarraan ati yaa rabbi furiinsumaan nagayii malee gurra buuftetuma waa laasuu malee maaltu asiin na bira dabree fi asiin dabrillee adda beekuu hin dandeessu duuba. هذا فرماتا توكتو يو دنديس فودو ددبدا صومنا جباتو فرماني لماني خندو اغبورا فودو رويو اغبون غيو صومنا ديما اولورا فودو رويو فوني امه خين كتاب الرقراتني كتاب غندي ختبه kitaaba warri fuudhan beeyne katabe namtichi katabe sunuu takkaan fuune yoo fedhe namtichummaan kitaaba san katabee hun fuune takkaa'u intalti kitaaba san katabtee hun heerumne kitaaba namni fuudhan beeyne katabe ka namni heeruman beeyne katabe san dubbiftanii fuuni gaara isinit ta'e taak. Televizyoona keetti fuudhan waan namni haasawu, namni fuudhan beeyne haasawu. Namtichi sunuun fuune yoo fedhe. Intaltichi haasawu sunuun heerumne yoo fedhe. Ba'aa bultiidha warri kun akkana abbaazza'ee qeensarraa ilaa rifeensaa dachii rabbii waliin wareersee fuudharraa wal baqachiisu san qaraatanii fuudha dhabdan. Fuuni aadiidha akka diinittis akka hawaasa an afaan isaa haasawu kanattis duuba. Namni dhabaa jecha fuudha dhabe hin jiru hawaasa kana keessa duuba. Dandeessu ni fuuta, dadhabdu aalii waliin baatee si gumaachitee si fuusifte. Hin jiru konfoleensi. Hin jiru hawaasni kun konfoleensa hin qabu abadan duuba. Abadan. Namni dhabaa jecha hawaasa kana keessa bultii dhabee taa'u hin jiru. Haaloo jira, hirphaa jira, gumaataa jira duuba. Gama amantii yoo deebine, nabiin sallallahu alaihi wasallam aayaata quraanaa tokkotti sahabtichi tokko intala nikaa hidhe. Aksaruhunna barakatan eysaruhunna muhuura. Intalti bultiin sii barakaa, tafuuni sii barakaa, tabaasii fi buusin siidhaa xiqqooti jedhe nabiin sallallahu alaihi wasallam. Amantiisis akkana. Aadaa hawaasattis akkana. Yoo faranjii gurraattii taana jettan an keessa hin jiru tana duuba. An tanan beeku. Ufiin damiin janii nama damiina hin ta'in ha damiina jala fiigu jechuudha. Tuni dhukkuba biroo ka isin ufiin cinqitanii jechuudha. Waman lam yastati, ka kana hunda dadhabe hoo, aalis dhabe, nama gumaata kennuuf dhabe, nama haalootti kennu dhabe, soomanatti haa jabaatu. Fa'aleehi bisoom. Fa'innahu lahu wijaa. Akkana nabiin soomanni akka hamturaa nama dhoorku nabiin keenya sallallahu alaihi wasallam nuuf hime duuba. Soomanni fedhii lubbuu akka qabuu dandeenyu nu gargaara. Bilaashiimi akkanumatti agabuu mitu, agabuu qofaa mitu. Fedhii lubbuu dhuunfatuu akka dandeenyu nu gargaara. Lammada wanni soomanni nu gargaaru, leenjiin soomanni irra nu gargaaru, akka nuti aara keenya dallansuu qabachuu dandeenyu, akka hin butamne, akka uumama xiqqoo jecha hin dunne, akka uumama xiqqoo jecha hin aarre, nama cammeen diddiisitu akka hin taane, cammeen nama qooqifachiiftu. Afaan keessa of keessu amma cammeen tun homaa sin gootu. Akka nama kana hin taane, nama bilchaataa tayan soomanni nama godha duuba. Kana tokko faayidaan guddaan soomana irraa argamu. Dallansuu liqimsuu kuni dubbii jabaa ilmi namaa arkachuu hin dandeenyu. Ummata tokko ijaaruu keessatti, ummata tokko qopheessuu keessatti bakka gahee guddaa qaba. Li'anna alfarda almutasarri, namtichi jarjaraan tokko ka amriin isaa harkaa baate, ka qaama isaa dhuunfatuu hin dandeenye, hawaasa tokko keessa hawaasa tokko tolchuu hin danda'u, jaaruus hin danda'u. Namni aara guddatu, ka arraba isaa qabuu hin dandeenye, waan arge dafee afaan isa ba'u, ka hujii hin fakkaanne aaran dafee dalagu, miizaana namaa seenuu hin danda'u. Nama bayyanataa ta'uu danda'u. Namoonni xiqqoon duchiif ta'uu hin qabu. Namoonni xiqqoon aarsisu ta'uu hin qabu. Nama uuma xiqqoon butamu ta'uu hin qabu. Kun eessaa oomishna? Waan akkanaa leenjii tana soomanarraa fiduu dandeenya duuba. Soomanaatu kana nama barsiisa duuba. Maal jedha nabiin keenya sallallahu alaihi wasallam? إذا كان يوم صوم أحدكم فلا يرفث ولا يصخب ولا يجهل، فإن سابه أحد أو قاتله فليقل إني صائم. لولا النبي نكجو صلى الله عليه وسلم وقال قيان صومنا جاي هنجوهين فيا وام إيان سفايدان قبل اللبين dubbii fokkattuun dalagin, jecha sirraan bareen, hujii sirraan bareen hin hojjetin, waan sirraa fokkatu hin godhin soomana keessa. وإن سابه أحد أو قاتله، yoo nam tokko isa arrabse yoo isaan lole، فليقل إني صائم. Lola soomani waan nama barsiisu tokko si barbaade, si arrabse, arraba san deebisuu hin cinqamin, si dhawuu si fiige, dhawiinsan deebisuuf hin cinqamin, ani soomanan qaba jiin duuba. Ni danda'ama, ulfaataadha, namni ofirraa hafuu hin danda'u duuba. Hattaa yeroo akkanatti illee yoo dubbiin bakka tana si geesse, ani soomanan qaba jechuu danda'u qabda, wajji butamuu hin qabdu. Leannoo namtichi wayi si harkaa balleessa, soomanaa si harkaa golommata. Ka aaree wajji aaruu hin dandeessu, ka iyye wajji iyyuu hin dandeessu, ka lolee wajji loluu hin dandeessu, ka arrabsee wajji arrabsuu hin dandeessu. Yoo dhugaan soomanni si qabe, qabamuu danda'uu qabda. Isa maal irra si gargaare? Aara kan kee qabachuu danda'uu, lola kan kee qabachuu danda'uu kana soomana irraa qaraate duuba. Ani soomana rabbiitiin qaba. Haa xiqqaattu, abboonni guyyaa hoggaa aaran ijoollee mucaa soomanaan afaanii qaba, haya soomanuma kana haa furu ja'a, galgalaaf deemaa beeka. Akkasillee bareedaa fi duuba. Eega guyyaa dhiifte galgala dhiisuu qabda. Mucatti haya naafiisi soomanuma kana haa furu, walii teenye soomanuma kana haa furu. Isan hin tuyne guyyaa laal soomanaan naman tuqan jechuudha. Cabuu danda'e namtichi kun. Galgala dabarfatuu danda'e. Ani immoo kinju galgalarraayis dabarsinee akka nu hafu aarri aararraa hafuu dandeenyu kana ka soomanni nu qaraayisu duuba. Idan soomanarraa wanni barannu ummata tokko jaaruu, ummata gartee sabaata qabu, ummata jarjara hin qabne. Eessaa finna kana? Ummata bilchaataa, ummata waa hunda miila hoggaa fuudhe bakka kaayatu laalaa deemu. Kana bar miila kana bilaashitti hin fuutu bar. Miila hoggaa ol fuute bakka kaayatu duruu fixxee barate. Yoon kan akkanumatti hin deemtu bar. Waan godhuu deemtu, waan hojjetuu deemtu takka, dubbii takka odoo afaan keetiin baane miizaana si fixuu qabdatu. Maali bu'aan sii, maali kasaaraan sii? Yoon akkana jee maali hongoon sii? Maal rakkoo fidde hawaasa keetti? Hujii takka osoo hin hojjenne, gocha tokko osoo hin goone, maali bu'aan sii, maali kasaaraan sii? Kana nama barsiisa amantiin duuba. Soomanni kana si hubachiisa duuba. Idan hawaasa akkamii uumamaree yeroo kana? Hawaasa sabaata qabu. Ka dubbitti hin jarjarre, ka harkaan hin jarjarre, ka arraatan hin jarjarre. Hawaasa kanaatu uumama duuba. Idan hawaasni waggaa darajaa kana gahe hawaasa milkaawee ta'a duniyaa fi akhirattis duuba. Yoo miiluma jalaa guuruu taate, takka jedhan 10 deebifteef, yoo afaanin si harkaan itti fiide naaf sii jedhe. Kuni iyyaalluma faras magaalaati, hawaasa ta'uu hin danda'u namni tokko. Iyyaala suuq jedhama. Nama as bokka'u fiigeetuma dachii tana guutee qabanii dadhabanii nam 10 yoo gadhiisan hin jiru bar. Waan qaban qabinan gune ta gadhiisan dachii guuttu jeetu. Waan qaban qabinan gune ta gadhiisan dachii guuttu. La hawaasni oguu akkas ta'e khalaas. Salaatul janaazaa irra saatanii oduu inni jiruu biraa ka'uudhatu. Kana soomanni nama ayaa qabu tokko nama godha ummata keenya duba. Bilaashii mi'a gabuu qofaa mii duba. Qoonqoodhaa qofaa mii, dheebuu qofaa mii. Akkatti fudhatinaa duba. Wahi nu leenjisaa jira duba. Wahi nu qopheessaa jira. Islaamummaan akkana duuba. Diin hedduu hawaasa fi hatta abbuma fedhe wajji. Nama isaa firaa wajji. Haqa malee hin dubbattu. Firaa fi firan qabu. Nama aduwwii keetii wajji. Walaa yajrimannakum shana'aanu qawmin alaa allaa ta'diluu i'diluu huwa aqrabu littaqwaa. Nama tokko jibbitee jecha. Khilaafni si jidduu jiraatee jecha. Haqa irraa maqin. Hayni harabbiiti. Haqa dubbachuu qabda. Sodaa Rabbi irra gabaabbatuu qabda. Itti daangaa dabruu hin qabdu. Lolli waan biroo, hayni waan biroo. Nuti daqiiquma takkatti namtichuma saahiba keetii yoo namtichuma tokko haa galata si biraa qabu. Daqiiqa dogoggora daqiiqaa takkaatiin waan amma 30 0 goone. Lafarraa haynee harka dhiqannee teenya. Waan xiqqishoo takka bira dabruu dadhabuun. Haqa irraanfatuu, galata dabre irraanfatuu, aara yeroo takkaatiif, aara yeroo takkattiitiif waan dabre hunda daaraa godhu. Hariiroo bareedu dabartuu daaraa taate. Walaa tansawul fadla beeynakum. Jaarsaa jaartiin yoggaa rakkoon jiddu dhuftee hatta falli dhabamee manguddolleen fala kaa'uu dadhabdee abboonni amantilleen fala kaa'uu dadhabdee adda bahiinsillee yoo dhufe haala bareedaa wajjin dabasan san hin irraanfatinaa jee Rabbi. Walaa tansawul fadla beeynakum, waan isin jidduu dabre ta dursan hin irraanfatinaa jee. Guuza walii oolaa, guuzan si oolaa, guuza naa ooli. Akkam wallahi Rabbumaa adda nu baase malee intalti tun gaariidha, ammoo Rabbumaan nu qaddare, wallahi Rabbumaa irraa na baase malee namtichi kun gaarii si waa namaa kaawuu jedhaniini. Waan dabarsan hin irraanfatan. Hattaa hogga darsa wal biraa guurattanillee, namni darsa adda guuratee dugdachi garagalilleen galata dabre san akka hin irraanfanne. Kana amantiin nuti qabnu duuba. Kana diin kun ummata keenya, kana diin dhamti diin kana kana duuba. Kabiroo التربية على الإنفاق في سبيل الله. Wanni soomanni irra nu leenjisu التربية على الإنفاق في سبيل الله، karaa Rabbii keessa kennatu irratti nu leenjisa soomanni duuba. Leenjii karaa Rabbii keessa kennatu baran. أفضل الصدقة صدقة في رمضان. Irra caalan sadaqaa jedhe Nabiin صلى الله عليه وسلم sadaqaa Ramadaana keessaati jedha duuba. لأنه yerootu yeroo bareedduudha duuba. Yerootu yeroo qalbiin namaa gama khayrii deebite duuba. Isan soomanni maal nu barsiisa? Leenjiin takka ta soomanni irratti nu leenjisu waa kennatuu duuba. Arjoomuu, waa gumaaffatuu, arjummaa tana soomanarraa baranna duuba. Nabiin keenya صلى الله عليه وسلم كان أجود الناس. كان أجود ما يكون في رمضان. إر أرجانا ما ترى يرون إني أكان أرجومو رمضان خيس النبي صلى الله عليه وسلم. يرو جبريل وجه والقنمو اللي ينسى بوبي فتور نبي كما خيري جرجرا جاندو. إذا نتي رمضان خنا خيسة خيري هند جرجرون فيسة. بك خيري تخن نجرا بك وات تخن نجرا هولان كنا دا بنا دا مسجدا جرا ما شاء الله. بانكي خيسة خاو ملي هم بافني نبيتا بانكي كذي حسابة كذي حسابة أكاونتي خيسة خاو ملي هم بافني قول يا باسن جنا آخر هذا سينسسو دنديسة ملي الرباسون دنديسة دوا انجرو حسابني كذي خانا خايا جرتو قاس توفيق أنا خيس خانو قا خيسو مو وانو ما في باتي چورتو تطرباني چورتو خاو جرتا چدو يو قاس كيسو حسابة گویا آخرا ملي باسون دندين اتومان كيس خنوفون دندين حسابة سن كيس خايا جرتا ستو سومني خانو برسيس راري تنت سومنا خيسا وان كم نخنا تنگ دچا تا دولارا تورته خدني شني تولسيسنه تاني خدني سيسنه خون شنتما سيسه خون دبا سيسه خنا سومناتا گبسون برباچتا لأنه أفضل الصدقة صدقة في رمضان. سومني خنا نبرسيس دوبا سومني مدرسان سومنا خلا ربي خيسة خنا نما برسيس دوبا ثواب ربي رأي يجتشو ميلانيات دري إسافه هي يسن قبو نمني هندي سومنا خيسة أرجو مدو لا لحالة مسلم توتا نمي تمير فري لما قبو تكا نياتي تكا صاحب ساتي خينا هو غافرو مسجد خيسة لالي دوبا مالتو كان إذا قولي نمتجي خندور يون لاكنا تكابو أن خلواسي خنو دندو هو بتنو جيو في دي مالكا تكنا دوبا نمتجم تخون خنو ما نمتجي دوبا يو شوال كيسة تلوفته إسا وانتي كوتا كسانا كبو أبو خنا دركتي فلدي ودي بربادة جي يو في دي مالكا سكنا مالي خنا كنو دوبا شوال أكان مالتو كان إذا قولي أم مالتو فتي مرا فري تكا دقو دكي سيجرا خنا مالتو بشان الرأدوغي خنا خني سيسي دوبا مدرسة رمضانات دوبا مال نما برسيف خنا نما برسيف دوبا أرجومو نما برسيف دوبا نما فرسيسو نما نياچسو مسكينة فرسيسو بيا هندنت بيا تكالمامي نمو أكهم نسد سومنا خيس نمني مسكينو ما نياتتي هاجمو انجرو دوبا نمو نما نياچسا دوبا أكهم نسد دوبا نما فرسيس من فتر صائما نمي نما صومنا توكو فرسيسه ثوابا كنمت كسني أرغتا خنا بيه خنا مني يا رغبا ربي وان تفرسيس دبنه يو نما وان فرسيسون قمنه نياچسه قومسو يو ددمنه هو ربي ثوابا خنا ني خنا نما تميرا توكوفي دغاتي بشان رتي فرسل نبي ني خناف جي ربي نبي صلى الله عليه وسلم اكو منتي دي بشان بريدا توكو فيده نما گكي هنگا سوما دنديسا ما شاء الله نما قلي نياچسه وجي دورغومتاتي لأنه هم نتبشاني جهد أفضل الصدقة جهد المقل الرجال صدقة دا تقو قبل الرجوم وردو أكنما قدمني صدقة الفطر براني صومنا خيسدو زكاة الفطر دري سافي مسكينة في تكافي قدافي ديرافي دبرتي نملي مسلمة هندي ويخنا دوبا مالتو تدقما أني قامتكو مسلمة را حواسة خنا را قامتكو إلا نوا بلاشيمي إذا خنا تيتني جرتي بكي أواتي قموا فنوس نجرا mucaa xiqqaan tokko odoo aduun har'aan seenne daqiiqaa 5 yoo dura dhalate zakaa fixrii irraa baafna nu wajjiin duuba ruuf kenna axaa jedheen horiin kun deemee kennaan tun zakas tahee sunnas tahee fixris tahee deemee maal dalaga haajaa hawaasaa rakkataa hawaasa kana keessa jiru hojii dhablee haajaa tana hunda cufa zakaan islaamaa odoo seeraa fi akkaataa barbaachisuun hujirra oolee namni miskiinaa nama ashaadu an laa ilaaha illallah keessa hin jiru duuba qircaa godhanii bimii fi bittimii dhawanii akka malee ta'ee barakaan keessaa fuudhamte duuba horii laafaan seyin lafee duddaa የጀርባ አጥንቲ ሆጀን ቤታ ቀበኛ ኡመታቲፍ ዘካን አካስ ቱሬ ኸናን ቱ አባ ደሜ ቢትም ተየ በረካን ኬሳ ፉደምት بدين يو قباب الرابوتان بلا دابته او واخنا بوتي نياتو سين ابدا نمن قوس جربيات ولرتو لني تقو يغسي خنن بيرما دابدو رابوتي بي ابدا اوسو برميل بوسني لنا ما خنا ولين غوتو لا تراغو كلو بلا دابدو اكاس تي زكات دو سلك بتك qarshii takka takkaa fi namni gariin faan taajirri dullachi biyya teenyaa tokko nama rifachiisa. Nama salfi kaayee taajira dullacha Rabbi nama hin godhin duuba. Taajira dulloomu Rabbi isin godhin. Amiin jee. Wayin beekaan siin jee. Rabbi taajira dulloome isin hin godhin duuba. Nama salfi kaayee qarshii sharafatee qarshii shan shan godhee qarshii shan shanii fi sumni sumni qarshii takka takkaan salfii tane mee qarshii shan akkam gootan? Mal abbaa isii gootame? Maallaqni qarshii shanitti qircaa ta'e sun odoo walii qabanii 100,000 200,000 ta'a. Dardara nama 10 walii qabdee hojiirra keessa asitti. Amma ta dhufu zakaa baasa kun. Zakaan akkanaa fedhame malee qircaadhaa miti. Jiddumatuu zakaa baaftanii isin. Dubbii dubbii kaasa jedhanii. Wallahi waa baasuun ooltan duuba. Namni Islaamaa zakaanuma baasa waa baasuun ooltan duuba. Laala faayidaa kana duuba. Shuuf fixrii tana. Fixrii mucaa xiqqaa tokkorraa kiiloo 2 fi cinaa kiiloo 2 fi giraama 500 mucaa xiqqaa tokkorraa fuune kiiloo 2. Mana tokko keessa nam 13 jira 14 waan hormaata Rabbi nuuf laaffise. Alhamdulillah tana alhamdulillah jenna duuba. Feetan isin asi galtanii feetan takka deebisa feetan lama deebisa bakka burqaa namni irraa horamuu qabna nuti duuba. Feetan takka dhala, feetan sadii dhala, feetan ni dhiisaa yoo feetan. Nuti bakka namni irraa horamuu qabna. Yoo qusannaan maatii sun nu harka dha'uu baate duuba. Beetasab mixxaaneen bakka iyyuu dhufte duuba. Rabbi nu haasattaru duuba. Allah. Waan karaa birootiin nu dadhaban fixan fixanis namni dhumuu didee amma karaan hamaan yebeetasab mixxaanee waan jedhu. Aana oowna nama qaraa isuu deema yeroo gabaabaa booda yoo Rabbi nama sattare malee. Mucaa xiqqaa sanirraa fixriin waggaa baate walii qabmi mee fixrii tana fixruuma nama Minisoottaa jiruu tana. Makiinaa meeqa fedhan makiinaa fe'inaa kana meeqa magaalaa tanaa fe'ina nuti. Biyya takka ta beeloyte beelan baafne. Hawaasa tokko ka muslimaa ka beela beela baafta duuba. Kanaa bar kennaan ka fedhame. هذا هو الإنفاق في سبيل الله بر قرچا خنا مي بر بمي بتمي مي بر رمضان خنا نبرسيسا خنا أرجوما جرتن تنا وايسني همومه مي وايسني همو وان أما درا خنتي دبرتن إرام فد أكا وان جري قداتو وهي جري جتني قلبي ببنتني لالي نادو وما جران توبا ربي برا أكا خنا ربي تيولا لوما جران توبا إرام فد أكا نما أروما قرشي دكا خنتي توفلك كاوتو hogga kana amna deemuu dandeenya. Kennaa Ramadaanaa nuti hoggaa biyya jirru waan isinii qooduu fedhuun qaba waan bareedaa duuba. Galii Ramadaana galchinuu waan amatatti masgiidaaf baajata ta'u Ramadaana galchina duuba. Osoo deemnu guyyaa tokko guyyaa baabur masgiidni keenya baabur rahmaa jedhaniin guyyaa baabur rahmaa goone duuba amata 3 moo 4 dura. Guyyaa baabur rahmaa Ramadaana 28 duuba. Ramadaana 28 guyyaa baabur rahmaati. Guyyaa 29 Quraana khattamna. Guyyaa kana dorgommii warra urjii ta'e Ramadaana baranaa keessatti guyyaa 28 kookaboch. የዘንድሮ የረመዳን ኮከቦች guyyaa itti filamu guyyaa 28 goone ta'u. Daqiiqa 30 waan hin geenyetti 250,000 lafa keenya ta'u. Daqiiqa 30 waan hin geenye ta'u. የረመዳን ኮከቦች dorgommii 40,050 fuune nama tokko irraa ta'u. Daqiiqa 20 waan hin geenyetti 250,000 keenya. Amata 3 deemaa jira amma ta'u. Yoo fedhan itti fayyadatan humaan aan kafaltanii itti fayyadadhaa ta'u. Ramadaanni kana nama barsiisa duuba. Hawaasa isin laafaa seetan san takkaa niira lama isin kadhannee nuti. Isin kadhannee nuti. Nam tokko tokko dhugaa haa isin cinqunuma jira duuba. Laakiin nuti xiqqooma nuuf hin mijaa'in malee isin gargaaruu feena yoo dhugaa Rabbii ta'e. Wallaahi xiqqoo haalumaan nu mijaa'uu dide malee hawaasa keenya kan biyya namaa jiru kana qubsiisuu niyyaa qabna duuba. Humnuma tanaan adaadamu malli banii jette jedhu duuba. Bara humnuma tanaan adaadamu malli banii jette jedhu. Isin laaftuudha isin adaadaa sun jabaa beekamaadha. Akkas niyya nuti niyya akkasii qabna. Koomanitii tana biyya namaa keessa jabeessuu qabna. Maaliin dilli sun jaarame isintu jaare? Hawaasni keenya kennaa namni isan barsiisu. Qabaatee dhabuus ala jiraatu keessa jiraatus kennaa beeka. Rabbi jazaa isin haa kafalu kennaa beeytan isinis kennaa san akkas koominitii hawaasa Afrikaa keessa jirurraayi maqaa nu gootan Rabbi maqaa isinitti haa godhu. Amin jaa. Akkana namni raroon gaalaa xiqqaattullee harreen hanqattuu jedhan duuba. Harreen hanqattuu jedhan duuba. Namni rakkate hundi yataama jedhan maarroo rakkate jedhan akka namni hundi isinirraa waa guuraa jiru ni beekan tu. Ni beekan sagantaa adda addaa duuba. Hunda dadhabe odoo hin jenne qooda irraa fudhattan duuba. Madrasaan Ramadaanaa hoggaa dhufte kana hunda ruuhiitti gootee edanumarraa yoo Rabbiin fedhe sagantaa teenya ta gumaaffatiisaa san jirjiirree namni doolaara tokko shanitti ol siqee ka shanii kudhanii siqee ka kudhanii shantama siqee ka shantamaa dhibba siqee Ramadaana hanga hafe kana masgida kana kennaa itti kenninaa duuba. Maal barbaanna nuti? Sawaaba Rabbi biraa barbaanna. Waa takka wanni biroo hin jiru duuba. Ramadaanni kana nu barsiisa. Baatiin Ramadaanaa kennaa akkanaa irraa baranna. Lammada Ramadaana irraa wanni barannu obboleeyyummaadha duuba. Obboleeyyummaa Islaamummaa duuba. Obboleeyyummaa diin. Namni bahaa fi dhiha jiru kan muslimaa kun bakka takka soomanee gizee fajriin bahu soomanee yeroo aduun seente fura tokkummaadha. Saffii takka wajji dhaabbatee imaama tokko duuba dhaabbatee wajjiin salaata tokkummaadha. Furiinsa tokko wajji gattaa'ee xiqqoo qabu wajji nyaatee fura tokkummaadha. Niyyaan salaata wanni akka salaatatti tokkummaa namaa agarsiisu hin jiru jedhan tokko. Hattaa niyyalleen kan wal nama dhabne Allahu Akbar hoggaa jette yoo salaanni zuhrii hidhatan wanni namni hidhate zuhrii ta'e wanni imaamni hidhate zuhrii ta'e ati yoo niyyaan ta'e asrii salaanni kee hin qeebalamu duuba. Ni beekta akkan dirqama zuhrii hidhatuu qabda. Zaahiraa mi niyyalleen tokko nu godhe Rabbiin duuba subhaanahu wa ta'ala. Tokkummaa tana tiisaa. Obboleeyyummaa tana tiisaatu. Almu'minu lilmu'mini kalbuniyaan soomanarraa baranna kana. Yashuddu ba'duhu ba'da namni mu'minaa akka jaarmayaati wal jabeeysa nuun jedha Nabiin sallallahu alaihi wasallam. مثل المؤمن في توادهم وتراحمهم كمثل الجسد إذا اشتكى منه عضو تداعى له سائر الجسد بالسهر والحمى. قام tokko ka tokko yoo dhukkubsate wal gargaaru duuba. Isaa oduu xixiqqoo duuba. Irraanfadhaa oduu gandaa, irraanfadhaa oduu kutaa, irraanfadhaa waan gosaa, irraanfadhaa waan lammii. إنما المؤمنون إخوة. هذا هو الأساس. يو دوغان ديني تي أمني خنا ديني إسلام أمنتي إسلام قلبي تي خيسة مسلمة جالتون مسلمة خبجون مسلمة دي هيسون قلبي خيسة يو سنجراني دين توجي رجتين كتبين أبدا شكي خنا دين كان خنا شكي دو فيروما وان توكو غوسوما وان توكو مرمي رانكا بوان رانكا بوسانتو فيروما خوبا قبن lammummaa kophaa qabna. Amantii nama wajji qabna. Amantiin kophaa fudhatu hin taatu. Amantiin kophaa fudhatu hin taatu. Nama wajji qabna. Rabbii wajji nuu kenne nama wajji. Waan lammii qabda kophaan batuu dandeessa. Dhorkaan hin jiru. Haasawu waan feetes. Yoggaa waan san achii fiddee as hin fidin bakka islaamaa tanan fidin. As yoggaa dhuftu muslim. Yoo haajaa biroo qabaatte haajaa ta'e haasawu. Kana obboleeyyummaa Rabbiin godhe. Waan xixiqqoo irra dhaabbannee, waan faayidaa hin qabne dhaabbannee, obboleeyyummaa bareedduu tan, ta duniyaa akhira nama fayyadu tan, obboleessa, ayna almutahaabbuuna li jalaali, alyawma udhilluhum fi dhilli, yawma laa dhilla illaa dhilli. Eessa namni naa jecha wal qabate? Mee as baya. Arran gaaddisa isaa godha, guyyaa gaaddifni hin jirre gaaddisa kiyya malee jedha Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Tana obboleeyyummaan diin. Ta bu'aan siidhaa akhiraa wajji waliin dhaabbatu. Obboleeyyummaan duniyaa immoo bu'aan siidhaa tafirummaa duniyaa biraan dabru duuba. Idan dheeressinee haa laallu Ramadaanni obboleeyyummaa bareedoo akkanaa nuu fida. Tanarra xiyyeeffanna. Kana wanni Ramadaana irraa oomisha. Kana Ramadaanni kanarra nu leenjisa duuba. Ta biroo immoo laalaa obboleessa keetii beekuu. Wanni Ramadaanni irra nama leenjisu laalaa obboleessa keetii beekuu. Ati guyyaa beelti si dhagayamte. Guyyaa dheebuun si dhagayamte nama umrii beela'u. Ati guyyaa tokkoof beeloyte. Obboleessa kee ka umrii beela'u yaadattee beela san irraa baasuuf tattaaffii goota. Kana Ramadaanni leenjiin isaa ta'u. Naafi ati amma ganamarraa eegallee ilaa galgala beeloynee dheebonne. Galgala akka furru abdii qabna duuba. Akkanuma kanaami warra immoo umriin hin furaa abdii hin qabne ka beelti yeroo hundatti jirtu warra san gargaaruuf sossoota. Kana wanni Ramadaanarraa oomishnu walumaa galatti obboleeyyan Islaamaa Ramadaanni ummata hawaasa muslimaa tokko hawaasa obboleeyyummaa qabu, hawaasa walii rifatu, hawaasa walii laalatu, hawaasa hamturraa ruuhii fi qabu, hawaasa qulqullii tahe, hawaasa tokkummaan isaa jabduu tahe, hawaasa akkanaa uumuudhaaf baatiin Ramadaanaa ta harkaa qabnu tuun baatii murteessaa waan taheef akka kana hunda itti fayyadannuuf Ramadaana keenya bifa bareedduudhaan tiisinee yoggaa Ramadaana kanarraa baane insha Allah leenjiin baatii tanaa tun baatii 11f akka itti fayyadachuu nuuf taatu abdii akkasiitiin sosso'uu nu barbaachisa. Warra haqa dhaga'ee jala deemu Rabbi nu haa godhu. Rabbi Ramadaana keenya qeebalamaa Rabbi nu haa godhu. Jecha keenyaa fi hojii teenya hundaa'u ta wal qunnamte Rabbi nu haa godhu. Rabbi subhaanahu wa ta'ala warra baatii Ramadaana tana keessa milkaa'e Rabbi nu haa godhu. Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatuh.